Waliin turtii gaarii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرم المؤمنات في قرآنه الكريم وجعل الجنة تحت أقدام الأمهات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين، اللهم آمين. وبعد، أحبتي في الله، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa mawduunni tiyyatan guyyaa irraa gahee dubartiin islaaminaa keessa qabduu fi sadarkaa isiin islaaminaa keessa qabdudha. Duba obboleewwan kiyaa, dubartiin islaaminaa keessatti sadarkaa hedduudha qabdi. Akkasuma gahee hedduudha qabdi. Duba ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisa Uqbaa bin Caamir odeesse keessatti akkana jedhe: "Namni ijoollee shamaraa sadi guddise, kan irratti obse, kan nyaachisee isaan obaaseetiin uwwisee jedhe, kunna lahu hijaaban min annaari yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaadha girdoo isaaf taati" jedhe ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Akkasuma dubartiin gaafa bultii ijaarratte abbaa manaa isaa isiitiif walakkaa imaanaa isaaf taati jedhan. Duba gaafa haadha taatu dubartiin sababaati jannata seenuudhaa siif taati, كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات. Jannanni miila haadhowwanii keessa jalatti tahaadha jedhe ergamaan Rabbii. Akkasuma gaafataan tokko ergamaa Rabbii gaafate: "Yaa ergamaa Rabbii, eenyutti tola oola?" jedheen. "أمك ثم أمك ثم أمك" jedheen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Hogga sadi gaafatee sadiinuu haadha deebisee fi duuba afraffaa irratti abbaatti aanse. Kun sadarkaa Rabbiin dubartiif kennerraahi. Dubartiin islaaminaa keessatti sadarkaa hedduudha qabdi. Duuba akkasuma gahee hedduudha qabdi. Isaannan islaaminaa keessatti gahee hedduu qaban akka fakkeenyaatti haadha muumintoota ummaa teenna Khadiijaa, Rabbii jibbansa sirraa haa fageessu. Duba Khadiijaan islaaminaa keessatti gahee hedduudha baate. Ifaa nuti har'a agarre kanaaf hedduudha ifaajje. Ergamaa Rabbiitiin wajjin hedduudha cinqamte. Gaafa addunyaan hundi isa kijibsiiste isa dhugoomsite duuba Khadiijaan. Gaafa namni hundi ergamaa Rabbii irraa baqate isa cinaa dhaabbatte. Gaafa ergamaan Rabbii cinqamee akka tahuu fi garri goru isa harkaa bade, قالت له: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق jetteen. "كلا والله ما يخزيك الله أبدا." Lakki yaa ergamaa Rabbii, Rabbiin si hin xiqqeessu. إنك لتصل الرحم. Ati rahima maxxanfattaa, Rabbiin si hin xiqqeessu. Ba'aa namaa baattaa. Rakkataadha gargaartaa. Akhlaaqa gaarii haala namni hin qabne qabdaa. Nama haqarra jiru irratti isaaf tumsitaa. كلا والله ما يخزيك الله أبدا. Lakki, kanaan waliin Rabbiin si hin xiqqeessu jettee ergamaa Rabbii jajjabeessuu turte. Duba dubartiin ambiyoota bira dhaabbachuu bira dabartee islaaminaa keessatti dhiiga ofii dhangalaastee islaaminaadhaaf shahiidde. Duba isiin yeroo jalqabaatiif islaaminaa keessa lubbuun isii baate annahaa Sumayyat ummi Ammaar. Isin Sumayyaa haadha Ammaar. قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: صبرا يا آل ياسر، فإن وعدكم الجنة. Isaaniin jedhe ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Duuba faamilii akkanaa keessa dubartii akkanaa faatu jira. Ergamaan Rabbii akkasitti jannataan isaaniif baallama akka Rabbiin seena isaaniif hime. Duba obboleewwan kiyya, isaannan seenaan dubbatu kan gaheen isaanii akka har'aatti mul'atu, kan ta'abii fi ifaajee isaanii yoo laaltu, cinqii isaan keessa dabran yoo laaltu, namaa miti faaseetu hedduutu jira. Ukhtil ghaalii, atiin na dhagahu jirtu, islaaminaa keessatti gahee hedduudha qabda. Rabbiin sadarkaa kee akkaan ol fuudhe. Duuba nama gahee ofii beeku anaa fi atis Rabbiin nu haa taasisu. Isaannan islaaminaa keessatti gahee ofii bahan, isaannan toora olaanaa taphatan, duuba seenaan laakka'ee hin fixu. Akka fakkeenya Safiyyaa haadha Zubeer, Rabbiin jibbansa isirraa haa fageessu. Duba Safiyyaan isiin warra jalqaba amanirraahi. Safiyyaa binti Abdul Muxxalib, obboleettii Hamzaa, adaadaa ergamaa Rabbiiti Safiyyaan. Duba Safiyyaan uumamaan gootummaadha qabdi. Islaaminaa kana keessatti gahee hedduudha qabdi. Loloota hedduu keessatti hirmaatte Safiyyaa. Lola Uhud keessatti hirmaatte, gaafa lola Khandaq aduwwii firraa ajjeebte ciibsite Safiyyaan. Duba Safiyyaan ufii gahee bahattee ilmasii Zubeeriinis gahee isaa akka bahatu taasifte. Eeyyan, isiin dubartiidha. Isiin dubartii gahee ufii beektu. Isiin dubartii maaliif akka uumamte beektu. Duba Safiyyaan ilmasii Zubeeriin islaaminaa irratti isa jabeessite. Zubeeriin leencaa diin gootee gabbaaste, ummata Nabi Muhammadiif gumaachite. Duba Zubeer osoo lubbuun jiruuti asratul mubassaruuna biljanna, warra ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam jannataan isaan gammachiise keessaa isa tokko. Subhaanallah, subhaanallah. Duba osoo lubbuun jiruuti waan boru akhiratti argatuuf deemu addunyaa irra dhagahe. Kan kana taasise isii jabduu haadha gootittii fakkeenya aalamtootaa Safiyyaa. Duba obboleewwan kiyya, akkuma je'an, waraa'a kulla rajulin caziim imra'atan caziima. Dhiirota gurguddaa kan addunyaa kana sochoosan, kan addunyaa tana miila takkaan dhaaban, kan ummanni islaamaa guyyaarraa guyyatti maqaa isaanii yaamu, kan hunduu ragaadhaaf isaan yaammatan, ka akka Imaamu Ahmad, Imaamu Malik, duuba isaanii yoo laalte gootota akka Caaliyaa fi Safiyyaadhaa yaadatta. Isaannan rakkoon isaanii gadi isaan hin qabne. Isaannan beelli isaan hin cinqine. Isaannan ufii shaamaa tahanii addunyaa tana ibsan. Kan akkasiittu duuba imaamman kana duubaan jira. Sah, waraa'a kulla rajulin caziim imra'atan caziima. Dhiirota jajjaboo duubaan yoo qoratte dubartii jabduudhatu jira duuba obboleewwan kiyya. Akka fakkeenya haadha Imaamu Shaafi'i Safiyaa, Rabbiin rahmata isiif haa godhu. Haadha Imaamu Shaafi'ii Faaximaa, Rabbiin rahmata isiif haa godhu. Duba Faaximaan ilma isii Imaamu Shaafi'ii guddisuuf hedduudha ta'abde. Imaamu Shaafi'ii rahimahullahu alayhi rahmatan waasi'a. Biyya Gazzaatti dhalate Imaamu Shaafi'iin. Duba Faaximaan ilma isii kana karooraan guddisuuf hedduudha ifaajee goote. Ganamaan Rabbii isii kadhatte akka gahee bahattuuf jecha. Duba Imaamu Shaafi'ii Gazzaa irraa fuutee biyya Makkaa kiiloomeetira 1500 deemtee geessite naggaadeen wajjin. Imaamu Shaafi'iin haadha jabduu, haadha kaayyoo qabdu, haadha karoora qabdu, ishii fakkii addunyaa takkasii irraa dhalate. Duba deemtee biyya Makkaa geessite, erga achi geettee hedduudha waliin cinqamte. Waan nyaachistu dhabdee, akka itti barsiistu dhabdee hedduudha waliin ifaajje. Duba dadhabbiin sun kaayoo ishii irraa fi duuba hin deebisne. Ganamaan deemtee bikka horiitti qalan dhayxee lafee guurtee Imaamu Shaafi'ii fiduu turte. Duuba Imaamu Shaafi'iin lafee tanarra barachuu ture. Gaafa takka maal jetteen? Yaa Muhammad, Imaamu Shaafi'ii rahimahullahu alayhi rahmatan waasi'a, maqaan isaanii Muhammad bin Idris jedhama. Duuba maal jetteen? Yaa Muhammad, aniin tun dardara. Aniin tun heeruma fedha. Laakiin sii kana ummata Muhammadiif gumaachuun qaba. Sii kana ummata Muhammadiif hin gumaacha. Natti haafuu jettee fedhinnaa sii irraaf qabdee ilma sii addunyaadhaaf ibsite. Eeyyan, isiin gahee ofii beektu akkas turte. Duba Imaamu Shaafi'ii jechuun Shamsuddiin aduu diin kanaati. Imaamu Shaafi'iin kan addunyaan guutuun irra maqaa isaa yaamtu, kan addunyaan guutuun akka ifaatti isa ibsattu Imaamu Shaafi'iin akkas ture. Haadha akkasii irraa bahee ture. Duba isiin gahee ofii beektu fayyadamtee jirti. Imaamu Shaafi'iin aakira umurii isaa gara biyya Masriitti deebi'ee maal jee? Namni an barnoota irraa qu'adhu eenyu jedhee? Namni an barnoota kana irraa baradhu eenyu jedhee gaafate. Warri gandaa maal jedhaniin? Intala takkaati jira, maqaan isii Nafiisaa jedhamti, deemitii isii irraa baradhu jedhaniin. Duuba Imaamu Shaafi'iin Nafiisaa irraa osoo baratuuti aakira umrii isaa dhibee kansariitiin addunyaa tanarraa bahe. Duuba Nafiisaan gootittiin taarika hedduu qabdi. Nafiisaan amata 30 guutuu soommanuu turte. Nafiisaan seenaan isii akkaan hedduudha. Duba gaafa takka osoo akkana jirtuuti dhibdeen isii qabde. Dhibdeen tun tan addunyaa irraa gargariiti. Tan addunyaa irraa gara aakhiraa isii ooftu duuba. Ummanni gandaa maal jedhaniin? Yaa Nafiisaa, sakraan sitti hammaatte, cinqiin du'aa sitti hammaatte, soommana firraa furi jedhaniin. Maal jette Nafiisaan? Mee deemaa aduu naaf laalaa jette. Duba yoo aduu laalan lafni ganaa jira, saa'aan hin geenye firraa firi jedhaniin. Yaa gandana maal taatan? An kanin Rabbii kiyya amata guutu, an kanin amata 30 guutuu soommanee haala soommana qabuun haala akkana jiruu Rabbii kiyya qunnamaa jedheeti. Duba Rabbiin carraa kiyya naaf tolchinaan soommana firraa furinaan jettanii jette. Yaa subhaanallah Nafiisa. Duba osoo akkana jirtuuti lubbuun isii baate, addunyaa irra soommana qabattee akhiraa Rabbii isii bira furteetti. Addunyaa irratti soommana qabattee akhiraa Rabbii isii biratti furuuf teetti duuba Nafiisaan. Subhaanallah. Isaan nan akkanaattu addunyaa tanarra turan. Ukhtil ghaali, atiin na dhagahu jirtu, aniin dubbachuu jiru, Islaaminaa keessaa gahee hedduudha qabna. Ati jechuun caalama. Gaafa ati jijjiiramte addunyaan ni jijjiiramti. Rabbiin sadarkaa kee ol si fuudheeti jira. Duuba ati gaheen ati qabdu xiqqaa miti. Ukhtil ghaali, ufi hin tuffatin, ufi hin xiqqeessin, gaheen kee laaftuu miti. Ati madrasaadha. Ati jijjiirtuu addunyaa tanaati. Duuba obboleettii tiyya, anaa dubbadheef atii na dhageettes, Rabbiin warra gahee ofii beekee itti fayyadamu nu haa taasisu. Yoonifin haqa qunname Rabbii kiyyarraahi, yoonifin dogongore nafsii fi tiyyaa fi shayxanarraayi. Wa aakhiru da'watii wa billaahi tawfiiq. Salaamun alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.